meeqaanuu kan mana kiraarraa kafalaniin qabeechu guyyaa takka waan dandeenyu anis ummaniinis gargaaraa jira. Micoon tuni ni beeyti masiin mana jiraattu gadhiistee mushammaa moo minxaafii qabdu gurgurtee waan qabdu hunda gurgurtee gammachuudhaan tolfattee bireeddee firaa fi ollaa hunda walitti qabattee eerpoortii dhayxe. Eerpoortii erga dhayxe booda kanuma isaan lameenuu masiinis kaboochu isiinis kaboochuun arge. Tunis keessaan natti boochi isiinis bakka gudii taanii akkana kaansilti godhamee quban qabu natti hin himnee jette. Ati immoo maal jechaa jirta? Itti himeetiin jiraa jette. Micoon kaansil gootee fi ni ergite. Joolleen kaansil godhamee sagalee san siiban asumarratti maaqii ishee sagalee siiban sagalee kaansil ta'eera jedhu san. Ajandaa kana bira kunnaan hin barisi yaadachiisaa jira. Joollee isiin kaansil gootee natti ergite keessaa takka biiftuudhaa jette. Abdulbaasit akkas jettee nu garsiiste jechuu amma. Sirruman jiraame akkas jette. Ittillee himeetiin jiraa maaliif miciyyoon eerpoortii deemti kaansil ta'ee jira itti himeetiin jiraa itti isiin immoo. Eessatti natti himte abdii atama musliima isaa. Okay sagalee sii baasuu dhiisuudhaa amantaa keessatti. Olmaaniin naa galchi. Dhaggeeffadhu viizaan gabaabumatti hin baane makkina dhageessa miti. Amma Abdulbaasit muyit gooneetti si dhaggeeffanna amma inni sitti himeetiin jiraa jechaa jira. Dhaggeeffadhu dhugaatii oksaa jirtanii haala kanaan. Maal jetta asirratti mi'aati? Dhaggeeffadhu tokkoffaa natti himeen jiru inni musliima homaa rakkoon qaban maallaqa kiyyatu badaa jira amma asirratti. Dhaggeeffadhu kaansil godhin jenne sagalee. Maalee kabadulleen hin jiru siif kan na bara akka jeetti jechuudha. Naa kennaa. Olmaani bilookiin goonee seeraan deemtee naa gaafattodhe bilook godhe. Olmaan naa galchi hirkoo naa galchuu hin dandeessu. Viizaan suni appilaayiyyuu hin taane makkee. Kaansil ta'uu miti appilaayi hin taane siisteemarra feekiidhaan jennee hin gadde. Hin jenne. Abdulbaasit dhagahuu jirta? Dhagahuu jirta Abdulbaasit ol deebii. Bara amma inni kaansil ta'ee jira jee sitti moo sitti himne masiyee? Viizaamti suniyyuu kaansil appilaayi hin taane abdiin immoo bilbilumayyuu kaasuu dide jennaan nasiriitti erginaani naasiriitu pdfin laalas biratti kana dura kana beetee kana himuu qabda dura laa yoo sitti himne natti himne yoo si himne natti himne niin kakadhaani natti himne ani jechuudha naasirreessi please naasirreessi gabaabsi ayyee kanatti deebi'a. Hayya Abdulbaasit isiin akka kaansil ta'e natti himni jechaa jirti maal jette ragaan qabda? Daqiiqaa tokko na eegaa ragaan qaba daqiiqaadhuma tokko asumarratti. Okay. Qoy nama ati illee siif hin galchi rakkoon hin jiru. Inni amma kana itti himeen jira waan jechaa jiruuf ragaa yoo qabaate dhiyeessu atis ragaa yoo qabaate hin dhiyeesta. Viizaa yoo kaansilii ta'e kaansileeshinii qabaa bar. Naannee dhugaan kootiyyuu naa gala bar. Viizaa ijoollee sadanii ufuun barbaadan kaansil godhii mucattii yatiima kan ammoo naa fidee viizaanuu appilaayin taate ijoolleen naa namni haqa qabu ni baha haqni isaa rakkoon hin jiru ni gaafa hundaa'u. Okay sagalee isiniif fideera yeroo tokko na dhaggeeffadhaa. Mati waa takka hin dubbatiin an qabu si dhaggeeffadhu shi jidduudhaan dhagge tibani. Kunoo ila. Na dhaggeeffadhu sirriitti. Bizan basi akkam wanta nagaa keetti baga jiraatte. Bizan dubartoota yeroo sanii birrii ofii qofa barbaadan hin barbaachisu hin jenne. Bizan kana sana hin bar. Warroonni bizaa irraa bennu torbee tokko dhaalaa nuun kennan. Tokko mucaan isiin addisis tikeettii dubbisiiftee tikeettii kan dagana haaromsiifne kaanee bizaa isii wajjin akkasitti. Bakka kun haasaa biraati. Walumaa galatti iyyuu amma sagaleen dhaga'ama miti maki. Ni dhaga'ame dhaga'uu jirraayyee. Bakka kuni yoom ergameef beekta sagalee kana yoomin erge. Ni dubbatta wallahi carraa isin lameen fool qixan kannaan. Haadhatu. Sagalee kana yoomin ergeef gaafa biiftuun bararaan isii bor jedhamu hadha galgalan ergeef jechuudha. Maalan jedhe asirratti? Bizaan dubartoota yeroo san XX gootee waan natti ergiteef jennaanini kalaas warroonni bizaa irraa baafnu suni torban tokkorra nun eeganii. Kana salemeeraan jedheen. Okay. Kun baanee dhamaa jira bar ijoolleen biizaamtiyyuu. Mee nama naatti inni sun haasaa biraati inni kun haasaa biraati. Hin baanee. Ijoolleen ani engadda biizaam feekii dhadan naagal dhugaa koo barbaadda miti. Amma kunoo inni sitti himee jira bar.
ما إني Sagalee طيب amma sii haa kaanselamee kajoo kaatinatti himnee jettu sani sii himee kunoo Habibti dhageessisuu jira natti maal nimne jedhu. rabbiin kakadhe natti nimne حسبي laggeeffadhu الله makki ونعم okay الوكيل akkuma isaa geesse laggeeffadhu. warra kaanii erga hin danda'amu jedhee jashan jedhaa ta'anii miti bira erga ka warra kaanii hin danda'amne kan mucaa miskiina haadha abbaa hin qabne birrii kiyyaanoon sitti kenne viizaa nan baasaa hojjetta way maallaqa deebisi jennaan nu diddee kan mucattii kana already tikkeettii muree firaa viizaa sana sirreessiitii waan akka duraan ulaagaa guuttinaa ergitutti guutinaa ergi please kan mucattii biiftu jechuudha. كن سجلة كن سجلة سرمت سجلة سرمت Akkamitti أكمل أما وال قوت بيتا واتسابي كوتر تيجي تقيتي سجلة كنا نايرجي أنا ما سيفان إرجان Dhaggeeffadhu amma gamakki Qoy namatti qoy amma sagalee habiibtuu sirreessiyattee kun akkamitti sirrii miti. سرمت سكون أو فما ورا بتلا فكاوت ملء كن سجلة واتسابي كوتر جرومتي يو واتسابي كان كوتر جراتي جدي قد تقيتي نايرجي كنا أمم كنا أمم أما سيفان بنان Ayyee gattuu kee ergiif. قد تقي نايرجي سجلة كان haa jedhiin waasappii kee. نايرجي واتسابي كان كون قبلاتي Okay. Guyyaa qabaabar guyyaa waraabde guyyaa ni qabaabar. Guyyaa qaba yaa. Guyyaa isaa san telegiraamaan na erguu dandeessa. إيه Ilaa شو makki تقولي ilaalte sagalee nani qabaafi ture galagalee zooreetuun ilaalle bar zooree. Habibti inshaallah dhugaan namaa immoo hin tura malee addunyaa irratti Guyyaa qaba guyyaa isaa san iskirinshuut gootee na erguu dandeessa. Anaa asirra maxxansa. yaa siin ergaani. Yaa Rabbi yaa Allah. فيديو ورا بيتي أرجي Irratti ergi asirra guddisaatiin ilaalla. Si ergee jira dhaggeeffadhuuti namaaf dhageessisi. Makki asirratti kan hin jedhu Ooyi masii dhagaa. asirratti warra eengadda viizaan siistema keessayyuu hin seenne jedhanii viizaan biiftuu feekiidha jedhame ijoollee siistema viizaa beekan naa galchisiin jedhe maaliif galchuun barbaanne? Hirkoo fi oolmaanii. Miti bar dura dhimmi keessan fixneetiiti san booda immoo siifin ol galcha. Asirratti viizaan kun siistemarrayyuu hin seenne si galee anillee ergasii ilaalchifadheen jira. Viizaan kun siistemarra hin seenne. Dhugaa kiyya barbaaddu taanaan warroota eengadda viizaan feekiidha. Siistemarrayyuu hin galchine jedhame sana isaaniin ol naa baasiisiin jechaa jira. Oolmaan abaaboo ol darbee wayi lakkoofsa barreessi hirkoo azalawoo jiraatti. Ela kun ijoolleen illee kana barbaadan. deebii kan koyam deebii maki Si ergeen jira bar sagalee. mee ati utaalin yaadoo mee qas jedhime Dhugaa fi haqati yenna utaalchisaa hiramaa. Maaliif sobaan ololaan ilmoo namaa Hin dhagaa gaaf mee koy tartiibaan haasa'aa jirra moo akkami tartiibaan ala haasa'aa jirra tartiibaan haasawaa jirree. kanaasaa irra. kanaafuu jennaaniin wanti an gaafadhee jedhe sun deebiin isaa eessa jira tokko ani wanti asirratti an haasa'uu barbaadu tokkotu jira Tikkeetti biiftuullee sitti ergee moo sitti hin ergine? mee gadi callisi nurra yabboo Gadi callisi dhugaa namaaf haqxi namaa callifamu. haasa'uu dhiifnu kaashii Qoy mee hayyee dubbaddu Sagaleen amma sitti erge baasi uummataaf tokko. haasa'uu dhiisu sagalee wayitu hin jirutti haasa'uu dhiisu moo hin haasa'a Qoy masii muyitu qabaddu hayyee dubbaddu. kan jechaa jiru namni tokko yoo badii qabaatee jedhe ibalu badii qabda jedhanii dubbii sallaalan moo akkami akka seera keenyaatti kanumaa miti yoo badii qabaadhe jedhe anatti muramee ibalu badii akkanaa kana qabda waan akkanaa kana maan godhin jedhe abbaan ofirraa haasa'a gaafa ana ofirraa haasa'ee jedhu dubbii
kana he voice wajjin waan jiru marraja harka qabu wajjin lafisni kaa'eera sanirraan darbatamee inni ammoo waan angaafadhe san dhiisanii wanti biraa haasamuuf sila ajandaa biraatu barbaadame moo bar wanti ajandaa biraati miti sagalee kana wanti arreefu gaafataa turellee hin ergine amma sagalee amma isiin anillee sagalee qabattee baaste kan okay sagalee nama na ergameera akkamitti jedhe biizaa kana baasee jennaaniin biizaa kana jala jira sagaleen kun jechuudha biizaa biiftuu kana jala jira sagaleen kun erga biizaan ba'e yeroo tokko biizaan kuni kaansil haa godhamu jettee daftee arjenti achumatti natti deebifte achii kaatee ammoo sagalee biizaa kana deebiftee sagalee kana natti ergite bakka namni tokko wanti kaansil haa ta'u olmaan agalchita yoo haqa koo dhugaa koo barbaadde olmaaniif hirkoo dubbataa jira bar viizaan hin baane inni bari dubbatu jira dubbii isaa dura ficcisiisnetti foozoo kaansil godhee kan jedhu maali utuu viizaan tokko hin bahin kaansilii ta'uu hin danda'u ni gaafannaa barsanillee ni gaafannaa miree okay ijoollee waa'ee seera biyya kanaa beekan naagalchi keessa warra naagalchisiin jecha hirkoo fi olmaaniin naagalchiin inde kan jedhu isaan maal godhan galanii isaan maal dabar viizaan isheetu sisteemarra hin jiru isaan bar warra akkuma anaatti akka namni koomantii abbaa warra koomantii kan makki maaliif akka isheen galchuu didde jarasan yaa faxaa maki gaafii tokko si qaba koota gala nam tokko eenyu maqaan koy maki gaafii tokko qaba ati gaafa masiidha walitti nu fiddeenu haasoysiiftu maa inni kee wanni dubbii mata duree kanaa maa inni biiftuudha okay lammaffaa ammoo ati akka ilmoo oromoo tokkootti akka nama saba tokkootti nuun haasaa jirtaa miti micootan akka nama gargaaru jiru tokkotti akka nama uummata way rakkoo wahii way waasii kafalaa jirra way dirqamne wayii jira bakka kanaafuu jennaa yooni haasofne jenne dubbiima dhugaatii fi waan gara nyaattii qabu argitee miti sillee adabaan si dhageeffatanii nullee adabaan